Fulbana bara 2023 jirato ni godina horro goduru wallagga ana jarda gajarte alella gare fintale yifanno irrada debi irra wata mandeisun geisani rayo bukaan jirenyi hannas akka hindebinate ejijirame. Adem sabuka insa kana keisati hannan harka hidatto tajalati bati lelamaf gudeddi dabalate mita sala biro heddudaf satilam tetim. Durbe hannan yero butamte mita asal kunnamti sukanne isa nirratti rawwatamu umri nishe wagga 18 ture. Bati lama boda achirra gaddi famtus mita atinsammuti fi qaama irra gehe irra dandamachun dandeenye ture. Mudannon gaddisi isan kun fayya sammu ishe irratti dhibba waara kan dhiise yoo ta'u dhukkubni nama koffesu yookiin ammoo epiles fi yookiin ammoo afaan oromootiin gaggabdo kan jedhamu akka ishee mudatus taasiseera. Mudannoowwan gaddisiisaa akkanaatiif kan saaxilamte hannaa qofaa miti. Dubartoonni akka Rahima Aliitii fi Aster Tamasgeenis warra rakkoo walfakkaataan isaan mudatedha. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya mata duree tokko qofa irratti xiyyeeffatu arras qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya arraa kanaan xiinxala gabaabaa Addis Standard qopheessee isin biraan geenya. Addis Standard xiinxala baaseen dubartoonni buqqa'anii bakka buqqa'anitti gudeeddi hamaaf saaxilamuu fi hedduun isaanii xiinsammuudhaan miidhamanii akka jiran xiinxalli kun lafa kaa'e. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan bira akka dhaqqabuuf ammoo like, share, subscribe akka gootan kabajaan isin gaafanna. Miidhaa saalaa buqqaatota lixa Oromiyaa irra ga'aa jiruu fi gidiraa guddaa sagalee dhabe. Kun xiinxala Addis Standard afaan Oromootiin qopheessedha. Jiraattonni godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jardaa Gaajaartee fulbana bara 2023 keessa aleellaa hidhattoonni garee finxaaleeyyii faannoo naanna'oo sanitti irra deddeebi raawwatan dheessuun qe'isaaniirraa yeroo buqqa'an jireenyi durbee hannaa akkaan geeddarame. Dubartii maqaan hannaa jennee waamne kun ammoo kan maqaan ishee nageenya isheetiif jijjiiramedha. Haleellaa hidhattoonni raawwatan hordofee durbee hannaan maasii boqqolloo keessaa dhokochuuf yaaltus beela itti cime tasgabbeessuuf wayita achi keessaa baatu harka garee finxaaleeyyii faannoo kanatti kufte. Sana booda baatilee lamaaf miidhaa saalaa hamaaf dubartiin kunni saaxilamte. Hannaan kan maqaan ishee nageenya isheetiif jijjiirre kun yeroo butamte miidhaa saalqunnamtiisu kanneen isaan irratti raawwatamu umriin ishee waggaa 18 qofa ture. Baatii lama booda bakka sanaa gadhiifamtus dubartiin kun miidhaa xiinsammuutii fi qaamaa irra gahe irraa dandamachuu hin dandeenye ture. Dubartii hannaan erga gadhiifamtee booda hospitaala shaambuutti yaala qaamaatii fi sammuu argachuuf kan dhaqxe ta'us haalli ishee garuu jijjiiramuu hin dandeenye. Mudannoon gaddisiisaan kun fayyaa sammuu ishee irratti dhiibbaa waaraa kan dhiise yoo ta'u dhukkubni nama kuffisu yookiin ammoo epiles fi yookiin afaan oromootiin gaggabdo kan jedhamu akka ishee mudatus taasiseera. Dubartii hannaan gubbarraan fayyaa fakkaattus keeshi ishee nagaa hin qabu. Halkan hirribas hin qabdu. Mudannoon koo gaddisiisaa ta'ee natti mul'ataa jetti dubartiin kun. Maatiin ishee maallaqa gahaa waan hin qabneef yaala fayyaa argachuuf gara Finfinnee deemuu akka hin dandeenye kan himtu hannaan. Kanarraa kan ka'e hannaan dhukkuba nama kuffisu yookiin ammoo gaggabdoo waliin wal'aansoo cimaa keessatti argamti. Kunis ammoo gudeeddii garee finxaaleeyyii faannoo irratti raawwatan irraa akka ta'e dubbatti. Abukaattoo fi barsiisaa yuunivarsiitii walqixxee kan ta'e Margaa Fiqaaduu naannolee rakkoon nageenyaatii fi walitti bu'iinsaan raafaman keessatti miidhaan saalaa haalaan babal'ateera jedhan. Waldhibdeen Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jirus adeemsa miidhaa saalaa babal'ataa jiru kanaaf fakkeenya akka ta'e dubbatu namni kun. Naannoon Oromiyaa waldhibdee kallattii hedduu qabu kan murnoota adda addaa hirmaachise keessa akka jirtu kan ere Margaan kanneen keessaa humnoonni nageenya mootummaa naannootii fi kan federaalaa jarmeeyaaleen finciltootaa kan akka waraana bilisummaa Oromootii fi faannoos keessatti argamuu jedhan. Gudeeddiin yeroo waldhibdee keessa raawwatamu akka yakka waraanaatti ilaalama kan jedhe Margaan yakkamtoonni gocha kana raawwatanii seera idil addunyaatiin gaafatamuu jechuun cimsee dubbate. Ogeettii xiinsammuutii fi dhaabbata gargaarsa namoomaa idil addunyaatti hojjattu hawaasummaa kan taate Tsiyoon Geetaachoo dubartoonni naannoo waldhibdeetti jiraatan gudeeddii fi miidhaa saalaa biroo irratti raawwataman irraa kan ka'e rakkoo xiinsammuu yeroo maraatiif ni saaxilamuu jedha. Dhiphinni miidhaa booda dhuf yaaddoon gaddaa fi miira salphinaa fi humna dhabuu mallattoolee
Namoota miidhaa guddaa irraa hafan yeroo baay'ee mudatan keessaa muraasa akka ta'es dubbatti. Ogeettiin xiinsammuu tun shamarran miidhaa saalaa kan isaan mudatu naannoo waldhibdee qofa irratti akka hin taane ogeeyyiin ni dubbatu. Tsiyoon itti dabaluun miidhaan saalaa kaampii buqqaatotaa IDP keessatti mudatu rakkoo buqqaatotaa duraanuu ture kan hammeessu ta'uu himti. Gudeeddii fi miidhaa saalaa gosoota biroo dhiibbaa xiinsammuu gadi fagoo fi walxaxaa qabaa jetti. Keessumaa dubartoota kaampii buqqaatotaa keessa jiraatan irratti miidhaan geessisu hamaadhaa jechuun ibsiti. Seenaa buqqaatota biyya keessaa. Kaampiiwwan buqqaatota biyya keessaa IDP naannoo Oromiyaa keessatti argamanitti dubartoonni miidhaa saalaatiif akka saaxilamarra galee fi eeruuwwan garaagaraa ni mul'isu. Seenaa Rahimaa Alii kan maqaan ishee yaaddoo nageenyaatiif jijjiirame tokko isin biraan geenya. Dubartiin ganna 32 fi haadha daa'ima ganna 9 taate tun akka ragaa mirkaneessaatti fudhatamuu danda'a. Rahimaan fulbana bara 2022 godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuru ganda Harar Jaarsoo irraa haleellaa hidhattoota garee Finxaaleeyyii Faannoo jalaa miliquuf abbaa manaa ishee waliin dheeysaa osoo jiranii abbaa manaa ishee jalaa ajjeefame. Abbaa manaa jala ajjeefamuu hordofee jireenyi ishee gara hin eeggamnetti geeddarame. Imala isaaniitti gareen hidhattoota kunneen abbaa warraa ishee ajjeesanii reeffa isaa bakkeetti dhiisuu ni yaadatti. Anii fi mucaan koo sirna awwaalcha isaa irratti akka hin argamne dhookamne kan jettu Rahimaan dhuma irrattis aanga'oonni mootummaa naannoo sanii gidduu seenanii adeemsa awwaalchaa raawwatanii jetti. Kana hordofuun mucaa ishee waliin wiirtuu buqqaatota biyya keessaa aanaa Jardaa Gaajaarteetti argamuu qubatte. Haa ta'u malee rakkinni ishee mudate bakka biraatti jijjiiramuu kanaan hin xumuramne. Rahimaan fulbana bara 2023 keessa garee dhiirotaatiin bakka tokkotti gudeedamte. Yeroo gareen gudeedame sanatti ulfa ji'a 3 fi guyyaa 50 ture jechuun yaadatti. Rahimaan ulfataatus kaampiin buqqaatotaa ammallee keessa jiraattu nyaata, meeshaalee qulqullinaa fi kunuunsa fayyaa gahaa hin qabu jette. Walitti bu'iinsa naannoo Oromiyaa keessatti itti fufee jiru wal qabatee qabeenya dhuunfaatii fi mootummaa, manneen jireenyaa, dhaabbilee barnootaa, dhaabbilee yaalaatii fi bu'uuraalee mootummaa barbaachisoo ta'an barbadaa'urraa kan ka'e namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'u. Dhaabbanni namoomaa qorannoo 100 kana taasiseen yeroo ammaa kana naannoo Oromiyaa keessatti kaampii buqqaatotaa 146 kan argaman yoo ta'u kunneenis godinaalee 11 fi aanaalee 96 keessaa kanneen buqqa'an buqqaatonni miiliyoona 1.4 achi keessa akka jiran tilmaama. Buqqaatota waliigalaa keessa kanneen 7753 fi 674 ta'an godinaalee 4 Wallaggaa keessa kan buqqa'anidha. Addis istaandaardii xiinxala kanaan Rahimaa qofa hin dubbisne. Namoota biroo hedduu kaampii keessa jiranis dubbiseera. Isaan keessaa shamarree Aasteer Tamasgee yookiin kan maqaan ishee nageenya isheetiif jijjiirame bara darbee sababa waldhibdee kanaatiin qe'ee isheerraa buqqa'uuf dirqamteetti jedha xiinxala isaa kanaan Addis istaandaardii. Duraan godina Wallagga Bahaa aanaa Kiramuu ganda Arroo keessa jiraachaa kan turte Aasteer sababa rakkoo nageenyaatiin qe'ee isheerraa yeroo buqqaatu kutaa 10 akka baratti turte. Akkuma Kiramuu aanaaleen biroo naannoo Amaaraatiin waldaangeessan kanneen akka Abbee Dongoroo, Agamsa, Jardaa Gaajaartee fi Amoruu giddugala buqqaa'insaa ta'aniiru. Walitti bu'iinsa hamaa hordofee Aasteer buqqaatota qe'ee isheerraa buqqaa'an waliin magaalaa Shaambuu keessatti mana barumsaa gara kaampii buqqaatotaatti jijjiirame keessa qubatte. Haa ta'u malee baatii 3 booda kaampii keessatti dirqamaan dubartiin Aasteer jedhamtu kun ni gudeedamte. Baatiileedhaaf dhukkubbii qaamaatii fi xiinsammuu faana wallaansoo erga walqabdee booda ulfa garaatti baattee baasuuf dirqamte. Kaampii buqqaatota Shaambuutti miseensa koree buqqaatotaa kan ta'e Waaquma Hirphaa Aasteer gudeeddii irraa mudate hordofee dhiphina keessa galteetti jedhama. Miidhaa miiraatii fi qaamaa waliin wal'aansoo cimaa qabaa akka turte dubbata. Kunis nageenya namoota dhuunfaa haala akkasiitiin miidhaman mirkaneessuuf sirni eegumsaa fi deeggarsaa hundeessuun barbaachisaa ta'uu akka barbaachisu dubbata. Waaqumaan akka jedhutti kaampii buqqaatota Shaambuu keessatti dhiiraa fi dubartoonni waan bakka tokkotti waliin jiraataniif dubartoonni hedduun miidhaa saalaatiif saaxilamaniiru jedhama. Walumaa galatti kaampiiwwan baqattoota hedduu keessatti dubartoonni garee faannootii fi gareewwan adda addaatiin gudeedamaa akka jiran xiinxalli Addis istaandaardii kun lafa kaa'eera.